Kiyyaan badamu. Kai barbaadu namicha barbaadu nu yaadu. Dukkaana isaa Laaptooppii ni gurguratte. Ni gurguratte. Gurbaa bakki jiru nu kaasi. Bakki jiru nu kaasi. Gurbaa. Wayi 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 wayi. Duraan nu jenna. Mucaan ni fedha lubbuu fedha laptop. Laaptooppii kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota King Oro akkam nagaa qabdanii fi qabdanii keessa nagaa qabdan abdii isinirraa qabna. Salaam da'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota. Hordoftoota King Oro hundi keessan akkam nagaa fayyaa jirtanii? Nuti nagaa qabna. Alhamdulillah, ammas nageenyi Rabbi guddaan bakka jirtanitti isin waliin haa jiraatu jecha. Har'a chaanaala kanarra dhiyaannee jirra, egaa kaanuuf qaanyessina subscribe sirriitti ta'uusaadha. Subscribe isin godha. Eeyywa. Maatiin immoo egaa dhalte ilmoo mul'annaan isiin maatii miti. Akkanatti isaatu dhoogu jira. Maatiin miti maatiin jira. Yalla. Xannee itti fufi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtan kabajamtoota fi daawwattoota King Oro. Ilma baay'ee qabu morma kana. Wallahi na ajaa'iba. Egaa guyyaa har'aa chaanaala kanarra kan dhiyaannee fi prankii irratti hojjechuudhaaf jechuudha. Abbaa chaanaala kanaatti irratti asumaan like sirri godhaadha. Community keenya hunda irratti argattanii illee share godha, viidiyoo isaa warri hordoftan hundi isaaniitu maatii ta'a qofa jecha. Subscribe godhaallee jechuu qaata dhiifneti har'a waan chaanaala kanarratti har'a dhiyaannee fi Waan haaraa ta'eef. waan saniif subscribe godhaa jenne. Prankii nuti as hojjechuu deemnu maali yoo jettan, abdataan abbaan chaanaala kanaa yookaan King Oro laaptooppii kana akkuma agartan dhufeeti asitti dhiisee deemee jechuudha. Mukaanus biratti irraanfatee kutee mucayyoo tan agartanii isii tanatu Mataa guddatan. Dukkanarraa waa fuuteetti idaa irraa heddummaatee. Prankiidha kan dhugaa seenaadha. Laptop kana qabsiiftee jechuudha. Akka maallaqa namarraa fudhattee yookaan gurgurattee jala gurgurattee maallaqa sana ofirraa kafalee jettiini. Amalallee sirriitti waan walitti hin dhiyaaddeef illee waan hin beekneef sirriitti isa sukkara 900 barbaannee gamta akka inni aarullee hin beeknu, nama obsa qabu haa ta'u, nama obsa hin qabne haa ta'u, maal akka inni ta'u viidiyoo keenya keessa laata jechuudha. Mukaas maal qabda? Laptop kana agarraan ma yaadannee. Saniifuu galma viidiyoo kana hojii tura. Inni xiqqisho dura dawwalee dhufeetiin laptop fudhadhaa. Laptop irraan fadheetiin hojii hundi jenneeni. Saniifuu gisee inni dhufe surprise goona. Kana jedhu. Kaameeraa dhufu jira kun nama sadiin asitti wal kenne. Ammas wanni kaameeraa as keenyaaf bakka sanitti kaameeraa yeroo hedduu prankiin hojjetamee jira waan ta'eef. Asirratti qarra keenya sitaaraatti cuqqaalle sitaaraa duuba jira jechuudha mul'atu. Aywa, akkanatti ta'a, asiin immoo yoo akkana goone hin mul'atu jechuudha. Qaamni isaa akka gara chaanu mul'atu haguma kana akkanatti dhiisnee dhiisnee yaame. Sanii fi as keenya viidiyoon toluu baatee sirri mul'atu baatullee mucaan akka nu jalaan agarree jechaadha kaameeraa waan as kenne fi hanga xumura viidiyoo keenyan waliin turaan affeerraa keenya hanga mucaan dhufee jedhutti yeroo san walitti deebina jechaadha. Amma kaameeraa keenya xiqqishoo stop goona, achi booda walitti deebinaa jechuudha. Haa dhufuu yeroo san hin eegachiifna kaameeraa dafnee inshaallah. Dhufu jira mucaan akkuma agartanii. Kaameeraan jijjiirama. As taa'u. Yaasmiin dhugaa bane kanamarraa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Fayyaadha. Seera ta'a, nagaa miti. Ta'a. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kaanus, kayfan? Ha? Anus itti eegaa jira. Sheegan qabu nama agarta. Kaanus? Ha. Hot. Hot interesta. What's that? Sinta. Akkam? دقيقة ما jirtan؟ ايش الجديد؟ والله ما في شيء جديد. الجديد انه كاروس جاء. ايش اسمك؟ ها؟ ايش الأكتئ؟ Taheetni gara. ايه؟ Himi kaa Yaasmiin waan inni nima eddaree. Samaaniin hima saan. Maaliin hima ammaan nama fira dura waan dhuguma namatti immoo. Dubbadhu kaa. Laptop musa fuudhu dhufne. Laptop jettee isa? Laptop kee moo? Duraan fadhu laptop kee. Gana. Gurgurattee jirti isiin. Namicha isii kanarraa waa guurtee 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 tiksee hunda kaan wal jalaa kafalaa wal jalaa kafalaa fudhadhu jennaan irratti ilaa bira guurtee dabbaarii wal deebi'uu na dhorkan jettee laaptooppii fuutee gurgurtee maallaqa isaanii kafalte. Akkami gurgurte? Dhugumaan itti kanna laaptoop kiyya. Isiitti kenneemi? Asumatti dhiiseetiin biraa fuudha ani ramadheeti. Amma Isinis Oguu telefoona itti bilbile jira naan jenne. Inni jira jee hayaanii. Ati maal isii godhu? Ni sodaata. Dhuftee fudhattee. Ani ejjitiin itti godhu deema dhufeetiin fudhadhaa manatti na eegi hin jenne. Jette dubaati waan yaani ammaa kan itti hajamtu seena duubaa sii kafala jee itti kana namicha. Haa fa'i fidanii. Eessaa inni dhagaa? Akka isa irraa fide kaa. Waatu waan gara. Namni liqii guuree guuree akkamitti obboleessi keetiin nuqni homaa sin godhu keeti tasgabbeessitti naa. Meeqa qabsi ati? Isii 50,000 moo 60 irraa qaban. 50,000 laaptoopni $500 bara. Anni tagaa laaptoop. Sababa ammaas namicha bar wanni nama cinqaan beekta. Namichaan itti gurgure yaani itti kannee maallaqa irraa fudhadhe san ni baafate bakka hattani jiran beeku. Akkami baafate eenyu? Oromoodha moo eenyu? Arba. Araba kan ni ta'a. Mahalli qaba. Eessa jira mee amma inni eessa jira? Yaani ni beekuun ture akkanumatti itti kannee ammaa tana gisee ni reefu gabbu'ee ni gaafadhe jee hin jiru. Eessa bahe? Ati akkamitti sammuu ta'e akkamii yaaddi mee hawaan namaa itti kennitu mee? Yaani Sumarraa dhugaadha amma? Isii inni namichi bitatee jira akkasitti beeka khalaas. Isiin Akkam bitate? Deebi'eeti irraa fuudhaa maallaqa san kafalee fi irraa fuudha laaptooppii. Akkamitti 50,000 bitata? Inni kaa rabbiin isa waafaqee Namsani beektaa isin dhaabbannu namsani beektaa acha. Namicha ati taqriiban guyyaa 2 3 arke. Osbaa. Guyyaa 2 3 agartee maallaqa irraa liqeeffatte isiin amma. Lakki walaa ati na tuffatte akkanatti. Waan kiyya akkanumatti guutuu takkatti asitti irraa badhe nama kan taate. Abdataa keenya akkasiin dibara. Atiin kun akka obboleessa kiyyaa tokko yaani. Akkami duuba mee laaptoop kiyya namaa kan ta'e akkasii miti dubbiin tun eessa akkamitti dalai? Akkamtiin dileen isa? Ati amma obboleessa Haa haa amma kiyyaa dachi keessa baasii laaptoop kiyya kana. صلى على النبي وانا ايش فيك؟ Laaptoop kiyya يا bara. اخي عادي صلى على النبي. 60,000 moo amma? Maasha ati maallaqa $100. Amma rakkoo 60,000. hawannaa. خلاص 50,000 خلينا Rakkoo kanaatti wajjin. Mee namichi mee? لا خلاص نمشي فيديو 50,000 خلينا. Rakkoon 60,000 mi bar. Ni baafate. Namichaa dhabama. Haa amma dachi. Telefoon isaanii beektaa waan takka beektu? Hin beeku. Wallah waan. Maal fa keessaa qabdaati? Viidiyoo hedduu keessaa qaba kanama aruusa dheengadda waraabbisan. Edit maala kanaa kannee edit naa godhe viidiyoo amma aruusa irra deebi'anii takka jaanii. سنوار عرفنا نتو. Viidiyoo san silaa keessaa baaseetiin namichi aruusatti kan nu deemu. Maala kanaa kannee namichi kasaaree aruusa saalaa fi fustaanaa fi aruusa godhee. Dubaan akkasin seene Nuti gaarii. ammuma dhageenya gisuma isin dhufuu deemtan kana dhageenya. Isin akkam sammuu isii maal yaaddimee oguu namatti waan namaa fuutee nama kan nuti. Salaamu alaikum. Adda maala kan fadhanaa kan islaanaan jette nagaa fatte siifin kan. Duuba namichi. Yoo hanga siif kannu baadhallee nusa siifin kanna. Akkamitti si godha? Laaptoop kiyya fuutee namaa kannu Khalaas gaarii famasiif binna. haa amma fidi dhiifamaan hin jiru. Gizeen harkadeen bitaaf gaafa. Siif binnaami waan keessa yeroo dhageenya. Waan keessa jiru An keessaa fidaaf gaa gurgurame namichi baafatee mi silaa Ati akkamiin yaadda sammuun ta'e? Haa dantaarare khalaas. Dantaara? Wanni taate taate akkamiin godhareen? Akkam wanni taate taate Khalaas. akkam mee dubbii tannaa ibsime akkamitti ati. Taate duuba akkamiin godhaa minaa teenya ni beektaa misa? Akkamiin godhaa? Kutee namichi baafatee mi? Akkamii godhaa hin taatu dur mana waan namaa takka ittiin mari'achuu malee gurguruu $10,000 silaa kan ta'e waan achi jiru hin deebistuuf kan gootu. Hin deebistuuf adii dhagaa rabbiin naa hawwata. Maallaqa xiqqaan namaa kan ta'a waan kiyya. Maallaqa xiqqaan namaa kan ta'a. Adii gaa. Akkamitti aadee? Yoo sheexanis kaasee eenyu si qaba? Haa kaya amma waan kiyya fidi gaa. Isaa Amma kaya fidi. Dhiisi wali هذا صلى على النبي. Amma sallee nurraa dhiisi. Amma kaya fidi waan kiyya. Dubbiin barbaadan. نمشي بقى شويه في دمك. Kalaas amma abdataatti illee dhiisi wali dabartee amma kalaas Viidiyoolee namaatu keessa jira bar namni kasaaree maallaqa guddaa itti baase. Laaptoop qofa silaa ta'e laaptoop haa badu haya. Laaptoop ni binna. Amma namichi viidiyoo aruuza godhee saalaatti kasaaree maallaqa naa kannee viidiyoo narraa ee amma aruuza taakka jaanii irra deebi'anii. Yani namichi abbaa dukkaana maallaqaan yeroo deddeemnaan inni gaa khalaas namichi ni wala maallaqa irraa fuudhee laaptoop kanaas bira amana kaayee bira kaayee maallaqa irraa fudhadhee namichi dukkaanaatti اسم برا خايدتي بكتان برا خايدتي. ما Inni mana asii qaba yani. ما انا ساتي يا تبقى سانان. Mee raqama isaa raqama isaa mee raqama akkamitti namaa kennitu waan raqama isaa hin beekne. Raqama dhiisi maqaa isaatu hin beektan. هاي Eessa galamee manni isaa ta'u? Maqaa Inni mana hin qabu nama bira jira akka dukkaanaatti Deddeebi'ee jira dubbaan akkanumatti. Fahamtanii? Inni laaptoop $600 harkatee mi kutee haa kalaas. Ganaa maal Riskii rabbii reefi. Bakka min godha abdata keenya. Akkamiin Aruusa maali akkamiin godhaa? godhaa. Kanaan gurgurataa oofee. Ammoo manni aruusaa sammee akkam taa'amee iyyuu. Aruuza irra deebi'anii amma taakka jaanii kasaaraa 100,000 meeqaan kireessan fustaanaa fi waan kana huccuu aruusaa. Khalaas gaaruusa godhatanii dantaa isaanii. Akkam dantaa isaaniiti namnis amaneeti viidiyoo kootu naa marii naa dalagii naafit siin jedhee maallaqa sii kenne. Amma akkanumatti akkanatti hin jaanii. Duba isaan fidamaa. Waan namaati akkana. Yaatummaan tunu ta'a akkamsi akkamii Saba yaadda? tana dhukkubsin jiin Mataa waan namaa namni fuudhee akkamii dukkaana kaa'a waan namaa malee. Gizee san isin homaa dubbatina. Gizee san nu gaafattee amma nutti himte isaa dhufu Kalaas jiru. ree. Leesh maa maallaqa nu gaafate si Kalaas amma nu dabarte dabarte abda taatillee dhiisi laptop gara waan isaan Yaasmin kaatee haa barbaaddu amma. Hin barbaanna nu yaas. Isa Bakka barbaada. jiru hin Mana barbaanna. san dhaqna kai mana. Maqaa isaatii fi bakka inni galu barbaanna. Raala mana dhaqna mana. Asuma keessa jiraa mi ni Warra danda'an barbaanna. beekan warra danda'anii. Isa. Jiru. Isan beekan yeera. Guyyaa lamaa sadii yeera egaa isuu dhufe. Mucaan akkanuma namuma karaa deemu warra. Ana mu karaa deemu kana dubaati. Nama karaa deemu biraa maallaqa nu Kiraami. gaafatte. Seenaa akka itti himnaan inni waa'ee jennaan si biraa waa kaaya naan keessaa nan tamam naan jee. Dukkaana gara inni. Dukkaan akka ani manni akka dukkaanaati yaani. Dukkaana inni keessaa fi beekatu kanaati. Ni biqilaadha inni. Isiin abbaa dukkaanaa seeti. Warra dukkaana san gaafannaa kai haasa'e. Ati maallaqa dhabdeeti laptop kee keessa. Haas haas ani sida ani rijaa. Waan biraa waan keessa dhabdeeti laptop kee keessa laptop namaa. Laala haas. Kalaas amma dhiisati. Isin Jawaal kee maal min kaa'emme Jawwaalli kiyya xiqqaa jecha baadha. laptop sitti tolami. Kalaas ati nama dhiisiti abdata lubbuu namaatu badii beekta irraa fadhu waan kana kalaas gana dhiisa irra deebitanii dubbatina laptop illee hin barbaadiniiti mucaa ruuzatti illee itti himi ati illee laptop kee. Akkam jeetiin itti himama dubbii akkam jeetiin laptop bade viidiyoon kee bade akkam jeetiin itti himama. Reefu sanaa nu bilbila tuqashe dura. Akkuma Bilbila viidiyoon sun akkam isiin sunatti hin deemin. Jinqiidha wallaahi. Gizee wanti namaa nama dubbatte. Inni maa asitti raafata. Akkam mana kiyya Ay! gaafatee yeera. Mana akkam asirra. Akkamitti akka asitti hin raafannee. Rakkoo qabu wayii Yaasmin Duuba biraa. akkamiin godhanii teemirii wanni taate taate amma tana isaan si fide dhaluun taatu. Yaasmin qabdee. Yaasmin halatta isa akkam jedhama Yaasmin. Ni gurgurte moo amma ati yaadni kee akkam? Taatidha. Hanjaba jirtu maal isaati Yaasmin amma. Hanjaba maal isaa? Duba akkam yaani maal asitti raanfatan maal mana mana Haas raanfatan gaari. gubbatti raanfanne. Haas amma bachiiftee laptop kee kaayifiti. Isaan jiru. Dubbiin tiikaa. Ammin waan. Kaayifiti laptop. Hayyee gurbaa barbaada khalaas haadha baay'ee. Barbaadee sitti hin dabeerfe. Ammoo hojii Duba barbaada kai baatu fadhu kai hojii deemna. Hin barbaaddu barbaaduu hin feetu barbaaduu hin feetu kan gootu. Lakki bakka biraa geessite namatti hin kanneen bakka biraa geessite malee. Gurbaa isa Silaa nama kannite as dhufteen teessu. Namaaf kennite. Silaa namaa kannite silaa namichitti dhugaan kannite as dhufteen teessu ati. Isaan taate. Bakka biraa geessite malee himi. Maal Jaarsisiitiin isaa gurbaan kan ta'annete. Eenyu silaa duba. Himi bakka geessite. Laptop kee as baasi. Kai amma ni lala Yaasmin. Kalaas amma isin dhiisan kalaas. Ni lala namicha warra inni. Hin jaalattan mucaan baafadhe hin jiru gargara Numa laallaa Hin jiru kam gootan hin jiru gana kalaas waan godhan hin jirtu gargara. Baddee jira laptop gara. Dukkaanni sun nagati dukkaanuma Uummata sana haruusaa agarsiisa. nuti isin wajjin bira dhaqee dhiifama gaafattu nuti dhiifama gaafa. Akkamatti fuula isaa dura dhaabbadhame. Akkam goona ree duba. Fuula isaa dura dhaabbadhee viidiyoon kee badee Waan godhanitu hin jirre. Khalaas horii babaafnee hirtii si. Laptop hin baanu baraan laptop hin baanu amma. Maallaqa Dalagaa namaa keessatti dalayne hedduu Khalaas keessa jira. gaaruu godhatanii isaanii si dantaa isaaniitiin nurraa dhiisi gabadeen badee qaba. Badeen badee qaba. Yaasmin wallah isa adda Yaasmin. Ha? Bachiistee laaftan maal oltu deemtee. Lolomti bara abdata Muhammad. Aruusa kan godhate uuma jira walaa qixxaatanii warra aruusa godhatin. Dhiisaa khalaas biraa. Viidiyoon illee baddee. Ifirraa bira kutaa khalaas dhiisaa jala. Kan waan godhatu hin jirre. Namicha hin barbaadu jennu akkamatti callisna. Namicha nama karaa deemu isa barbaada. Kan maqaa isaan beekne haa gartuun beekne. Isin akkamitti nama karaa deemu mee maalumaa. Maal amanteetti kannete. Maal amanteetti kannete isin amanteetti kannete. Isin kanuma isin laaptop kanaa deebitanii gaafattan seenaa isaa. Waa'ee addaati gaafatanis. Kan laptop. Ifirraa bira kutaa khalaas dhiisaa. Mataan namaatu ni badaame. Wanni godhan hin jirtu. Adda kalaas dhiisi. Ganaa maal godhan jettee lubbuun namaatu hin badii badee jira waan ittiin ganaan deebi'u. Saniifuu aruuza warra aruuzaatti ammaan bilbiliiti. Maalumaan jeemuun hin dhabe bara. Maalumaan jaan Laaptooppii waliin akkam akkasii badee viidiyoon guutuun laaptooppii kiyya badee waliin badee. Laptop abbaa isaa haa Dhuguma badu jiru laptop. itti dhuguma. Waan namaatti irra fardiidha. Wanni kee aadiidha abadu maala kaanii bitadha. Isii bira wanni namaa fardii miti silaa akkas taate akkas ta'uu ta'e silaa siif kee. Khalas taate amma tan namicha dhiifama ni gaafadha khalas. Tanumaami waan namicha yaani namicha sodaatu taate naaf si gaafata. Dhiifama. Maal jettee ni gaafata? Isa wal beektan namicha. Isa si beeka namicha. Bira dhayina dhawli. Ana taphachiiftee ana ta dubbii tolchu. Khalas. Maalis. Waan dabarte dabarte mee ta'an dhiisa. Wanni dabarte eessa dabarte mee kaa amma laptop kiyyaan barbaada an. Wallahi arra galgala kana rafuu hin danda'u wallahi. Laptop kiyya Amma fedha. eessa si fidaa? Laptop kiyyaan fedha ammoo. Eessa? Kai barbaadna namicha barbaadna nu yaas. Raqama isaa bakka inni galu ganda isaa dhaynee barbaadna. Ganda isaa araba bara. Ati akkanumatti onneen ta'e mana si teessi waan namaa namaa kan ta'e Bakka itti kan jedhanii yaadattaami. Iyyaa dadhalaqeetti ilaalee dhabe. Achuma geessite kalaas. Amma kai amma kai miila kanaan kai. Maallaqa yoo fedhan. Bakka itti barbaaddu qabdu bar khalaas isii. Hi kaatamuun kaatu. Amma namtichi Laptop ammaa fedhaan. Amma namtichi kun kan namtichi maruuzaa. Namicha nu haa nu geessitu ba. Namichuma aruuzaa Namicha aruusaa homaa hin jiru Amma laptop karaa kiyyaan fedhaan. hin beeku sinatti yaadisiin karaa. Namicha aruusaa homaa hin jiru viidiyoo isaatiin kannaaf. Viidiyoo isaa kanaaf. Hin kannaaf jinni irraa yoo fideef hin kannaaf laptop kiyyaa. Namichi ni beektaa yalla kaafu dukkaana isaa ni Laptop beektaa. kiyya ni gurguratte. Ni gurguratte. As baasi amma as baasi. Amma as baasi. Egaa gurbaa kan ta'e gurbaa qofa yoo ta'e kai gurbaa bira geessite. Hay gurbaan yaala. Gurbaa bakki jiru nu kaasi. Bakki jiru nu kaasi gurbaa. Nis. Maamad nis laptop kiyya moo? Laptop kiyya moo? Biraan keedhaa biraan keedhaa ta'a ta'a. Biraan kiyya jinni keessanuu bahe amma. Jinni keessanuu bahe. Ishee biratti fuudhee Lisa. Ho'affachuu jiranii kan. Branki, masha Allah, masha Allah. Wallah laptop kiyya nisfatas. Laptop Laptop kiyya moo? Wallahi wallahi hedduun aarsi ta'e. Amma silaa. Yalla hoota hojjannee qaama. Biraan sirriitti dalagu jirra dhiifama walla nama mana. Biraan kiyya akkanaa moo? Hoota hoota hoota. Yalla. Wayi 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 wayi. Buran mu jenna. Mucaan ni fedha lubbuu fedha laptop isaa. Laptop kana moo? Wallahi silaa dhugaan bade. Ee akkaan si godhu. Akkam na godhu? Laptop kun waan keessa jiru silaa quba qabaatte namatti kan nuti. Biraankii si dalagattee hin yaaddu waan keessa jiru silaa quba qabaatte. Wallah waan namaatti keessa jira. Ani ismaa waliin ta'ee jiru isin. An laptop hin yaadne wallahi waan namaatiin yaadde viidiyoo namaa. Namni si amaneetti si kanna waan kana guu jalaa bade hin jee akkamitti taraa waliin deebi'ee waan haa dalagis hin jee. Dhiifama garuu abdata as dhiifama isin lachuutu nama alaa seena sila dubbii akkanaatiin nama hin qabani. Isin sadeen yaani laptop yeroo wal kaa kanarra. Dalaganii jirtanii. Guyyuun nama dalagaa. Amartumaan jee malee waan isiin waan dalagaa isiin waan dalagaa isiin jalaa balleesse. Amartii nakkaatee ati Dalagaa kaayanii. kee ichitti badde khalaas waan dalagaa waan editiinii ichittiin dhaabaan jee bara. Fedha garuu laptop kana. Laptop dalagaa ta'e haban. Nama jibbisiisa eeyyoo. Viidiyoolee waa meeqa keessaa qabame nama aarsa barbaachisee telefoonni formaat nama jalaatee yoo namni hangam takka Kanti malaa boksiin sidhamu. Yalla koota tasgabbaa taa'aa illee lama alaa dhufe dalaga irraa saniifuu taa'uu fedha. Koota boqonnaa godha guyyaa boqonnaati guyyaan kun isaniiru. Wayyaa onneetti. Yasmiin si dhumatti akka ta'e har'a rabbii tokkicha si baasee akka. Kanaa laptop kee yoo bakka takka dhiise moo? Bakka takkatti uumaa si jalatti illee kan. Barnooti si baa ta'u gataa jira. Gaaffatiin bakka takkattu. Kalaas dhiifama nu gootanii dhiifama gaafadhu gaa. Kalaas namaa gurguratte. Hattuu laptop. Dhugumaa kan gurguratta. Biraankii kana akkamitti yaaddee Ni loltii boorsaa hanga hogaa loltan shakkutu. Laaptoopa achirratti agarteetuma anaa kaanis duraan fuudhee deemaan jiru harkatti agarteetuma ifi dibiyaan kirratti yaaddee. Ati reeft guu telefoonitti bilbilee ni jira kootu fudhadhu naan jettu. Akkaati dhuftu. Yaani kaani jiraami? Anuma ajabe wallahi. Hangam takka jaalattaa laptop kana laata? Adiidha kalaas biraan kee kana fakkaataa. Lubbuutti yeroo jaalladha bara laptopii. Wallahi. Kaameeraa gaa irraas fagaadhee jira. Akka isaan hundi seenanii. Adi adi rakkoon qabu. Ayyee. Abdata. Dhiifama naa godhan Kan maal? musirra yaa'ee wallahi. Khalaas dhiifama. Baay'inni illee sila Akkamittiin maru jira? Isaa gaara ol maru jira. Waan fageenya irraa jiru. Akkasii. Dhiifama gaa abdata nama alaa dhufe keessummaa guddina kan nama hin qabani. Gara aaree jira. Surprise, masha Allah. Silaa biraankii waan biraan irratti Akkuma hojjettanii. dorseen surprise ni gootan galatoomaa isin jenna. Anis akkuma keessanii haramummaa alaa seenee. Maammadis aaree. Amnaan isa ofii dhufte wantoota daballee yaadatti himnee isiidhaas. Aywa. Haye duraan kaanus cabsasin jechuu kaani. Anaatu yaada kana fide gaadhiifa. Yaada kan siif fide jechuudha. Ili gurgurattee Lennuu kaanus haa cabsee yoo jenne ijoolleedha akkam godhaa. Yani Naartullee ijoollee fataa. Laptop kun yoo waanuma xiqqaa takka irratti daraan waan amanaa Yeroo bara. sadii itti barsan yeroo sadii eegan ana kenamticha kana yaa'e. Sammuun an seena yaa'e. Tokko kana shakkutti. An dura guu akkas naan jette isumaatu gurguratee jee bara. Fuulli siituu akkanatti. Maaliin jedha? Ni fakkeessiti garuu maashaallah. Wallahi. Wallahi ni fakkeessiti. Akkuma Duraan akka dhugaatti itti gurguratteen fakkeessiti. seebaran. Eeyyoo Isuma duraan gurguratte namni inni yaadu kan waan akkanaa namatti kannu. بس Naman ايام ما ta'e. كان بدون مؤاخذه يا اخي يفهم انا اقول خلاص dhiifama yalla dhiifama. Laaptooppii kee amma fidi. خنوتي Kanaas hordoftoota hojjettoota Kingooroo biraakii kana fakkaataa هو سنبت ولا لا كويسه Isumaatitu itti yaade Aaminaanis yaada jijjiirtee fidee fi biraankiin nuti hojjenneef jechuu isaa biraankii namaan tanaa kana fakkaataa. براندي كنت ما بس بيته Biraankiin isumaaf hojjetamtee. Durallee Biraankii biraa viidiyoo biraati walitti deebinu. Assalaamu Haasoo deeresine. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Horaa bulaa.